Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Nama dhufee abalu bar si jibbaa, abalu sin fedhuu, abalu si arrabsaa sin ja'u anatti hin himinii ja'i dhoorki. Gurbaatu Khaalid ibn Waliid bira dhufeeti yaa Khaalid abaluun tokko bar si arrabsaa jennaani galmee isaa waan fedhin haa guutuu jeen. Gurbaa kaanii dhufee Imaamu Shaafi'ii bira dhufeeti yaa imaam bar abalu si arrabsaa jennaani yooni fi ka dhugaa dubbattu tahe fa anta nammaam ati nama nama walitti diru yooni fi ka kijibdu tahe garuu ati nama faasiqaa jeen. Gurbaa kaanii dhufeeti nama saalihaa tokko bira dhufee yaa abalu bar si arrabsaa abaluun tokko bar akkana siin ja'a jeen. Yaa abalu jeen xiyya gartee abalu naan darbate na bira kute ati xiyya san lafaa fuuteeti onnee tiyya keessa na dirtee jeen. Tanaaf namni hundinuu si jaalata namni hundinuu sin jibbu. Nama dhufee waa siin ja'u abalu si arrabsaa abalu akkana siin ja'a ja'u hin dhaggeeffatin. Assalaamu alaikum.